Matnul aqiidatil waasixiyyaa, Matnii aqiidaa waasixiidhaa qaraamaa sheekhul islaamii kaaye, Rabbi haa toluufi. Bismillahirrahmanirrahiim. Al-iimaanu bi anna Allaaha qariibun mujiibun ja. Dhugoomsuudhaafi kaayame Rabbal aalamiinaan qariib, namuuttuu dhihaataadha. Mujiibun du'awa kadhaa qeebalaadha. Qariibun dhihaata, bicilmihiin dhihaata, wa sam'ihi dhagayaan dhihaata, wa basarihi arkaan dhihaata, wa bikulli shay'in humayyuutiinuu dhihaata, laa bidhaatihi zaataaniimi, wa ammaa bidhaatihi fahuwa fawqa arshihii baa'inun min khalqihi jennaani. Waqad dakhala fi dhaalika al-iimaanu. Waqad dakhala fi dhaalika, Rabbiin qariibiitti amanuu kana keessa seene, al-iimaanu dhugoomsuun. Bi annahu qariibun mujiibun. Dhihaataadha, qeebalaadha. Kamaa jama'a bayna dhaalika. Fi qawlihi, jecha Rabbii keessa wali qabe. Wa idhaa sa'alaka ibaadii. Gabroottan koo narraa oggu si gaafatan. Fa innii qariibun. Ani dhihaataadha, beekkomsaa humayyuutiiniin dhihaadha. Ujiibu da'wata daa'i. Kadhaa nama na kadhatuu oggu na kadhate niin qeebala. Al-aayaatu wa qawlihi sallallahu alayhi wa sallam. Ammas jecha Nabiitiin ragaa. Inna alladhii tad'uunahu. Inna alladhii tad'uunahu, Rabbiin isin yaammattan kuni. Aqrabu ilaa ahadikum. Gara tokkoo keessanii dhiyaataadha, beekkomsaan harkaan dhagaytiidhaani. Min unuqi raahilatihi. Morma hashaa isaa ta yaabbatee gubbaarra taa'urra itti dhihaata Rabbiin jechu. Wamaa dhukira fil kitaabi wassunnati. Wanni Qur'aanaa hadiisa keessa dubbatame. Min qurbihi wa ma'iyyatihi. Dhiheenya Rabbiirraa, nu wajjin jiraachuu Rabbiirraa. Laa yunaafii. Laa yunaafii hin faalleeysu. Maa dhukira min uluwwihi. Ol tahuu Rabbiitiin wal hin faalleeysu. Wa fawqiyyatihi. Gubbaa jiraachuudhaan wal hin faalleeysu. Kanuma gubbaa jiru, kanuma ol jiru kana nu wajjiniinis jira. Fa-innahu subhaanahu. Laysa kamithlihi shay'un. Rabbi kakkasaan jiru, oliis ni jira zaataan, nu wajjiis ni jira humayyuutiin jechu. Fi jamii'i nu'uutihi. Cufa mallattoo isaatiin. Wa huwa aliyyun fi dunuwwihi. Kanuma dhihoo jirummaas zaataan ol jira. Qariibun fi uluwwihi. Kanuma ol jirummaas beekomsaa dhagaytiin nu bira jira. Achi. Aqiidaa waasixiyyaadhaa qaraamaa Sheekhul Islaam Ilma Taymiyaa kaaye. Bismillahirrahmanirrahiim. Haaya. Faslun. Haadhaa fasl. Al-iimaanu bi anna kalaamullaahi ghayra makhluuqin. Al-iimaanu dhugoomsuudhaafi baaba. Bi anna kalaamallaahi dubbiin Rabbii ghayru makhluuq uumamaami jechu. Kalaamni Rabbii jechu. Wa min al-iimaani billaahi. Rabbi dhugoomsuurraahi. Wa kutubihi. Kitaaba Rabbii dhugoomsuurraahi. Al-iimaanu bi anna al-qur'aana kalaamullaahi. Qur'aanni kuni kalaama Rabbii tahuu dhugoomsuun. Munazzalun ghayru makhluuqin. Munazzalun ka buufame tahuun, ghayru makhluuq kan hin uumamin tahuun. Minhu bada'a wa ilayhi ya'uud. Rabbirraa dhufee gama Rabbiit deebi'a aakhiru zamaan. Takkaahuu minhu Rabbirraa nuu dhufe qawlan jechaani dhufe, wa ilayhi ya'uuduun gama Rabbiit deebi'a, Rabbiit je'e jennee jechu. Wa anna Allaaha takallama bihi haqiiqatan. Rabbumaat dubbate, dhugaadhatti Rabbiin dubbate. Wa anna haadhal qur'aana. Qur'aanni kuni. Allazii anzalahu alaa Muhammadin sallallahu aleyhi wa sallam. Ka Muhammadirra buuse kuni. Huwa kalaamullaahi haqiiqatan. Dhugama dubbuma Rabbiin dubbate. Laa kalaama ghayrihi. Dubbii nama biraatiimi. Walaa yajuuzu ixlaaqul qawli. Walaa yajuuzu hin baqqa'u jecha dubbisuun. Bi annahu hikaayatun. Oduudha. An kalaamillaahi. Qur'aanni kun kalaama Rabbii irraa odeesse jechuun hin baqqa'u. Aw cibaaratun. Takkaahuu fassaariidhan jechuun hin baqqa'u. Bal idhaa qara'ahu nnaasu. Namnilleen haa qara'u. Aw katabuuhu. Harka isaaniitiin waraqatti haa katabanii. Lam yakhruj bizaalika. Ilmi namaa qara'uu kanaaf waraqaa irra katabuudhaaf hin bahu. An yakuuna kalaama Allaahi ta'aalaa haqiiqatan. Dhugat dubbii Rabbii ta'uu irraa hin bahu. Fa innal kalaama. Dubbiin. Innamaa yudaafu haqiiqatan. Dhugatti kani irkifamu. Ilaa man qaalahu mubtadi'an. Mubtadi'a nama eegalee jeha. Abaluu je'e hogga ja'an namuma dura eegaleeni abaluu je'e ja'an jechu. Rabbii dura dubbii Qur'aanaan dubbachuu eegale tanaafi Rabbii je'e ja'an jechu. Laa ilaa man qaalahu muballighan mu'addiyan. Muballighan nabi Rabbi irraa gaggeessee nama je'etti irraa kana kalaama nabiiti hin je'an, kalaama Jibriil hin je'an, mu'addiyan gaggeessaa ta'a. Wa huwa kalaamullaahi. Qur'aanni kun kalaama Rabbiiti. Huruufuhu wa ma'aanihi. Harfiinii fi ma'anaanis kalaama Rabbiiti. Laysa kalaamullaahi al-huruufa. Kalaamni Rabbii, dubbiin Rabbii harfii bichaami. Duuna al-ma'aanii. Ma'anaa irraa hambisanii. Wala al-ma'aaniya duuna al-huruufi. Ma'anii bichaami harfii irraa hambisanii. Biru'yati Allaahi yawma al-qiyaamati. Rabbiin guyyaa qiyaamaa ni arkamaa dhugoomsu laal. Guyyaa qiyaamaa namuu akka aduu ji'a kana arkan daran Rabbi arkuu jiraatan jechu. Waqad dakhala aydan. Ammas seene. Fiimaa zakarnaahu minal iimaani bihi. Rabbitti amanuu irraa ka ta'e keessa seene. Bikutubihi. Kitaabban isaa maleykoowwan ergoowwan isaatti amanuu keessa seene. Al-iimaanu bi annal mu'miniina. Mu'mintoowwan. Yarawnahu yawmal qiyaamati. Guyyaa qiyaamaa ni arkanii jechuun kana keessa seene jechuudha. Ayaanan. Zaahiratti arkan. Bi absaarihim. Ija mataarraa qabanii ni arkan. Kamaa yarawna shamsa sahwan. Akka aduu arkanii sahawaa isii qulqulli'ii. Laysa bihaa sahaabun. Ka duumeysitti hin jirre. Wa kamaa yarawna alqamara laylatal badri. Akka ji'aa arkanin Rabbi arkan halkan 14. Laa yudaamuuna fii ru'yatihi. Arkaa isaa keessa akka wal hin rakkine. Yarawnahu subhaanahaa. Subhaanahu Rabbi ni arkan. Wa hum fii carasatil qiyaamati. Dirree qiyaamaa keessa haala jiraniinis ni arkan. Summa yarawnahu ba'da dukhuulil jannati. Eega jannata seenaniihis ni arkan. Kamaa yashaa'u Allaahu ta'aalaa. Akkuma Rabbi.